بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله عز وجل بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. أكن جاء ربي قدام سبحانه وتعالى إيجا جمان شيطانا وانسان فكاتا هم يبوده. أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون جچو. إيجا دبته إيجا جمان شيطانا سنفارا jarri kun illeen gartee warruma akkasiiti, jalloo akkasiiti jechuu himuudhaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkana jedha: إن الذين يحادون الله ورسوله, warreen xilaatoonfatan, warreen diina godhatan, ergama Rabbii guddaa ka diina godhatan, ورسوله, ergamaa isaatillee ka diina godhatan jechuudha. Maali egaa? Amrii isaanii kallafuudhaan jechuudha. Warra Rabbiin ajaja Rabbii fudhatuu diduudhaan warri Rabbii guddaa diina godhate, ergamaa isaatillee godhate. أولئك في الأذلين. أولئك, ummanni akkasiisan, في الأذلين jechuun jumlaa warra xiqqaatoo keessatti ta'an jechuudha. Warra xiqqoo, warra ganaa xiqqeenyi isaan dhaqqabuu keessatti ta'anii jechuudha. Haya. المبعدين من رحمة الله. Xiqqeenyi guddaan maali? Rahmata Rabbii irraa fageeffamuudha kaa. Akkuma milkiin guddoon فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز guyyaa san taatetti, xiqqeenyi guddaanis rahmata Rabbiitirraa fageeffamuu sanii bara. وأي خزي من أبي المبعد من رحمة الله سبحانه وتعالى. Akka Ibrahim jeesan, xiqqeenya kamtuutu hamaadha yaa Rabbii abbaa kiyya rahmata keetirraa fageessite jeeqa. Rahmata Rabbii irraa fageeffamuun guyyaa san xiqqeenya lafaa miti jechuudha. Haya. إن الذين يحادون الله ورسوله, warreen Rabbii guddaa diinoonfatan, ergama Rabbiitillee qaxilaatoonfatan, amrii isaan lamaanii diduudhaan, Rabbiin guddaan سبحانه وتعالى isaan akkana jeen: أولئك, jarri akkasiisan, في الأذلين, warra rahmata Rabbii irraa fageeffame keessatti jiranii jee jira san. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي. كتب الله, Rabbiin guddaan murteeyse, لأغلبن, an injifachuufin ta'a, wallaahi nin injifadha jechuudha. أنا ورسلي, anaa fi ergamoowwan kiyyaa sanaatu fi gabroottan kiyya hamuumina hundinuu injifannoon teenyumaa jechuudha murteessan. إن الله, Rabbiin guddaan, قوي, jabaadha bar, على نصر رسله, ergamoota isaatii fi gabroottan isaatiif tumsuu irratti Rabbiin guddaan jaba buusan fedhu tumsa tokkollee waan fedhu jechuudha. عزيز, ammallee mootummaa isaa keessattillee jabaadha. لا يقهر ولا يغلب jechuudha. Inuman injifatamu. Nilleen cabsamu kan namni Rabbi cabsu eessa jira miti jechuudha. Haaya. كتب الله, Rabbiin guddaan murteeyse. Rabbiin guddaan firdii godhe. لأغلبن jechuun ni injifachumaan injifadhe jechuu. أنا ورسلي, naa fi ergamoonni kiyya ni injifanne jechuu Rabbiin guddaan murteeyse. إن الله, Rabbiin guddaan, قوي, jabaadha. Gabroottan isaatiif tumsuu irratti danda'aadha. عزيز, ammallee jabaadha jechaadha mootummaa isaatiif keessatti illee haa. Namni mootummaa Rabbii cabsina jee ka'e takkaa jira hoo? Namni cabsuu danda'u jira? Hin jiru jechuudha na beeku qabanii jechuudha. Haaya. لما فتح الله مكة والطائف وخيبر للمؤمنين له, hoggaa Rabbiin guddaan سبحانه وتعالى islaamummaa hanga xiqqaasan hayyin guyyaa lola Badrii lafarraa dhabamsiisnu yaanii dhaqan san, Badrii sanis dabarsee, guyyaa lola Ahzaab ka akkasi jabaatte san sanis dabarsee, lola Khandaq bira dabarsee, eegaa lola Uhud bira dabarsee jechuudha. Khandaqii fi Ahzaabiin tokkuma. Eegaa akkasitti رب العزة سبحانه وتعالى fatii Makkaatiin irratti qanani'ee, Khaybariin cabsanii irratti qanani'ee, eegaa Xaa'ifii fi Hunayniin kana hunda cabsanii Rabbiin irra qanani'e qalaan. قالوا نرجو أن يظهرنا الله على فارس والروم. فقال عبد الله بن سلول, akka jaan duuba kaa muumintoonni, Rabbii guddaa irraa ni kajeella, Faarisii fi Ruumillee Rabbiin nu cabsiisuu ni danda'a, akkam Rabbi irraa kajeellaa jaan kaa. Eega Khaybaris cabsanii fatii Makkaas kaafatii Makkaatis dhuftere. Hoggaasi munaafiqoonni, وعلى رأسهم عبد الله بن أبي بن سلول, كجان من أن تظنوا فيهم ذلك. أكجين أتظنون أن الروم وفارس كبعض القرى التي غلبتموها عليها? Sabo Faarisii fi Ruum akka kayyoo keessanii Taphuma seetanii jen. Akkuma waan ganda Arabaa baduwii Arabaa tana takka takkaan caccabsitanii tana Faarisii fi Ruum seetanii jaaniin boo. Ameerikaa fi Raashiyaa akka jechuuti gaafasitti ilaal. Hayyaal. Hayyaal kamibbaalu tagaraan ta'u. Gaafa sanitti biyyoota gartee humna qaban jaanii addunyaa irra beekaman keessaa isaanii jechuun Ruumii fi Faaris kana. Duuba gaa akkasuma seetanii jeen. Wallaahi innahum la aksaru adadan wa ashaddu batshan min an tazunnuu fiihim dhaalika jechuu gartee. Akka isin jettan kanaami dubbiini jarri waa jara laaftu cabuumi yoo meeshaatiis hidhannoo hiiga haga funyaanitti hidhatanii jiran jeeni bar. Yoo heddumminaatiinis waa ummata laafoo isin hangi kun cabsitaniitii miti. Dubbii kasiinumaa yaadinaa jennaan Rabbiin guddaan aayata kana sanirra buuse jaan duba. Kataballaahu Rabbiin guddaan murteessee tana ka. Laaglibanna anumaatu cabsuu ta'a. Ana wa rusuliinaa fi ergamoonni kiyyaa fi gabroonni Rabbiitiis jechuun mu'mintoonni warri isaan jala deemu jechuudha. Haya. Duraanuu Rabbiin murteesse. Ergamtoota isaa ka dur irraa ilaa hanga ammaa jiran hundaa'u injifannoo kaan gaa uummata isaanii oduma isaan harkan halaakanii halaaka Rabbiin gartee waan ballameef san fidee agarsiisuudhaan. Kaan gartee Rabbiin tumsee fi kaa. Rabbiin tumsee fi nasrii fiduudhaaf akka nabi Daawud faa kalaal. Waqatala Daawudu Jaaluutan jedhure akkasa kaa. Uummata san cabsee nasrii kennuudhaaniif jechuudha. Aadaan Rabbii akkas turte Nabi Muhammadis akkasuma cinaa dhaabbataaf jaaban. Haaya. Laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aakhiri. Laa tajidu hin agartu jaa yaa Muhammad. Qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aakhiri. Ummata Rabbii guddaatti amanu ka guyyaa qiyaamaatti illee amanu hin agartu je. Yuwaadduuna man haadda Allaha wa rasuulahu. Isaanii jaalallee godhatu. Isaanii fira godhatee fiddee hin agartu. Nama Rabbii guddaa xilaatoonfatee diina godhatee jechuu wallah. Haaya. Namni tokko ka kaafiraa tokko ka ollaa keetii yookaan bakka dalagaatti hojii dalta hojii dalaydan tokko yoo nama gaarii ta'e nama gaarii aboo namni kun hayyee hedduu nama gaariidha nama akkana wal dhiyaannu nama akkana wal jaalannu jechuu san faadha baanaa yoo jenne kalaalama addaan baru addaan baramuu qabaa mire wanni kun. Wanni Rabbiin dubbatuu baanu jiru nama warra Rabbii fi Rasuul xilaatoonfatee jechaa jira bal'aa. Wanni isin jidduu jiru xilaatummaa Rabbii fi Rasuula lola Rabbii fi Rasuula rabbanan kana baana malee diinsaa keessatti baana malee waan diinsaa keessatti fitti hin dheeffatin haalaan godhatin jechuudha malee waan duniyaa keessatti yookaan hojii jireenya biraa keessatti gonkumaa kaafira nama gartee Rabbitti namanne jaalaltummaan baminin ayinat karuma feeteenu isin isin jidduun jiraatin jechuudha miti laa. Fakkeenyaaf namni tokko dubartii alal kitaabii takka fuudhaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee. Mee tanuma feetee waa jennu alal kitaabiin irra ni jiraan jiru lakkii gaafasuma dabartee waan feetee hojiisan. Gaafuma jiru sanuu kaa namni tokko intala takka odoon jaalatin ni fuudhamee haa jennu fakkeenyaaf. Intala jaalala hin qabne ni fuudhaaree namni. Jaalalee jaalatee fuudhee haadha manaa godhatee ilmaan irraa horee mana galfatee hojii jiraataa mire. Eekaa akkasii addaa baafachuu qaba. Diinsaa keessatti nama Rabbii fi Rasuul diina godhatu diinummaa inni Rabbii fi Rasuul godhate san lola inni Rabbii fi Rasuula godhate kana tanarra jabeessitee tanarra jaalattee gadi hin jabeessiniidha dhorku jira jechuudha. Wanni addunyaa keessatti ta'e hundinuu tan addunyaa keessa wal gargaaru wajjin dalagachuu ollaa waliin jiraatu kanaa miti jechuu kiyya kan dhorkaa jiru. Wal faamneemi akkasii adda baafachuun bareedaadha fin jaabara. Haaya. Laa tajidu hin gartu qawman ummata yu'minuuna billaahi wal yawmil aakhiri Rabbii guddatti amanan eegadii guyyaa aakhiraatti illee kan amanan yu'adduuna jechuun ka jaalatanii fidheessan man haadda Allaha wa rasuulahu nama Rabbii guddaa xilaatoonfatu ka eegasii ergamaa isaatillee diina godhatee loluun jechuu bal'aa. Laa yumkinu an taraa ayyuha saami'u jamaa'atan yusaddiquuna billaahi wa bil yawmil aakhir yuhibbuuna wa yuwaaluuna man aada Allaha wa rasuulahu. Akkamitti taatii uree? Mee ni utaatii bar yaada akkanumattuu bar waan seensii namaa kan nuti akkaami jechuudha bal'aa. Namni Rabbii rasuulaan lolu tokko namuma siin lolu jiru kaa diin kee keessatti. Kanaati diina kana irratti akka nama dantaa isaaniiti waan fedhan haa godhanii jedhu ta'uu hin taatu jechuu san kaa. Imaanaa wajji waliin qabamtu jechuu san. Haaya. Laa yajtami'u fi qalbi qalbin waahidin hubbullaahi wa hubbu a'daa'i jechuudha. Diina isaa jaalatuunii fi Rabbii guddaa jaalachuun ka'a. Nama ergamaa Rabbii arrabse tokko odoo agartuu jaalatuu hin dandeessu jechuudha. Aaya. Yuwaadduuna man haadda Allaha wa rasuulahu kajaalallee fi fira godhatan nama Rabbii fi rasuula Rabbii xilaa toonfatee diina godhatee jeegaaboo kunooti. Walaw kaanuu aabaa'ahum aboo namni akkasitti Rabbii rasuul xilaa toonfatu sun abboottii isaaniillee haa ta'u jeegaa aw abnaa'ahum ilmaan isaanii ka gudeeda isaanii irraa dhalatellee haa ta'u aw ikhwaanahum takka obboleeyyan isaanii ka wajjin dhalatanillee haa ta'u aw ashiiratahum takka gosaa lammii isaanii ta inni keessaa dhalatellee haa ta'u jeegaa ayyan kana namuma fedhee waa ta'u jechuudha. هذه الآية نزلت في أبا عبيدة بن الجراح keessa buute bar. Gaafa lola gartee Badrii walitti dhufanii abbaa isaa gartee ajjeese. Badra kana Uhudan jechuu gartee. Lamaan irraa akka ta'e yaadadhu. Badri ta'uu Uhud ta'uu lamaan irratti abbaa isaa ajjeese. Abbaan isaa eeguu san maal maaliif dhufe? Inni hoo maal godhuu ture? Yooma Badriin guyyaa lola Badriiti laal. Inninis ka ajjeesumaaf dhufee bar lol dhufee bar ergama rabbiif ajjeesuu dhufee bar isaanuma kana mu'mintoota nagatu ture dhufee bar maal godhaaf dhufee guusarree eh bishaan waa waaf ta'uu namaa baleensa fiigu diiniin sirraa bal diin kana lafarraa balleessa jeeqa ajjeese haa rabbiin tana keessa buusee bar faaruu ulaa'ika kataba fi quluubihimul iimaana ulaa'ika jechuun jara san jechaadha jara san jechaadha Hamzaa fi Aliyyii fi Ubeydaa ibn al-Haaris fa وقتلوا عتيبة وشيبة شيبة فا وليد بن عتبة فا guyyaa badrii jara kanaatu ajjeese bar jarri kun bar ilmaanuma deerraniitii fi adeerranii bar nama isaaniiti hundi isaaniitu maal godharree diina jara san rabbiin qalbii isaanii keessatti imaana sabachiisee jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala qalbii isaanii keessatti mijjeesse jechuu imaana وأيدهم jechuun isaan jabeesse mallee biruuhin minhu tumsa isarraa taheen isaan jabeesse jega qaala ibnu abbaas nasarahum alaa aduwwihim jechuu diina isaanii irratti rabbiin guyyaa san isaaniif tumsee bar summiya dhaalika nasru ruuhan jechuu tumsuma rabbiin guyyaa san mu'minaaf lola badriitirra kanne san tuutu ruuhi wa ruuhun minhu jechuun tu nasruma san baana jechuu barkaala silaa bakka biraatti wa ruuhun minhu hogguu jeegaa jibriil faadha ta'a asitti imma nasruma san ni fassare jechuun ibnu abbaas Aaya. ويدخلهم jechuun isaan naqa rabbiin guddaan ammallee akhiratti illee isaan naqa jannaatin jannata isaan naqa jechuudha jannatoowwan isaan naqa tajrii hayaatu jannatoowwan san min taatihaa jechuun jala qallaalee isiitii kan yaatu yookaan jala qallaalee isiitti hayaatu alanhaaru jechuun laggeen afran jechuu barla laggi bishaanii kaanii kadeemaa ka farshoodhaa ka olii gayyaatu jechuu barla lani jannataa oliis numa yaa gadiis numa yaa harma abbaan fedhe yaafataa bar yufajjiruuna haa tafjiiran jechuu san ka kara fedhan yaafatan jechuu abbaan haaya laga akkasiittu isaan eeggata jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa radiyallahu anhum rabbiin guddaan isaanirraa jaalatee jira waraduu anhu isaanillee rabbi guddaa irraa jaalatan waan harkatan jechaadha guyyaa san jechuu barqaabo ridwaana jaalala rabbii khalaa خالدين آية فيها برغبة الشيخ خالدين فيها جزاك الله خيرا خالدين فيها jechuun zalaalam jannata kana keessa taa'oodha خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض جوره وقراتيس سورة الهود keessatti fa'a zalaalam jannata kana keessa taa'an jechuudha ka keessaa bahichi hin jirre ka duuti dulloomti hin jirre fayyadamuun kan hin jirre ka radiyallahu anhum rabbiin guddaan isaanirraa jaalate jechuun isaanirraa qeebale dalagaa isaanii jechuudha waraduu anhu isaanillee rabbiirraa jaalatan waan arkatan san jechuu bara jiraan jannata ta'uu san isaanillee rabbii isaanirraa gammadan jechuu wallaan haaya وإنما ذكر رضوانه عليهم بعد دخول الجنة لأنه أعظم النعم يجولا wanni irra guddaa warra jannataatti gammadan hi jannata seenuu isaanii qofa odoo hin ta'in guyyaa rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa yaa ahlal jannati jee dhufee itti lallabu yaa warra jannataa mee wanni biraa taniin isinii kannu isiniif hafte yaa rabbii keenya jaalanne jaalanne yaa rabbii keenya waan kana waan nuu kannite kanatti quufne eeggo isaan jaan kaa jechuudha. Aboo mee wanni isinii hafte ni jirti mallee Yaa Rabbii keenya wanni nuu kennite nuu taate akkoo isaan jedhan. Akka jedhu Rabbiin guddaan uhillu alaykum ridwaanii jaalala tiyya isin irratti gadhiise falaa askhatu alaykum ba'dahu abadan jedhan jechuudha. Zalaalam wilii deebi'ee isinitti illee dallanuu hin taa'u. Isinitti illee gartee wilii aaruu hin taa'u. Oggoo jeen Rabbiin wanni Rabbiin jaalala isaatti gadhiise san akkana mi'aan sii qaama kana keessa nama yaati jedhan. Warri jannataa wanni rabbi wanni gartee janna keessaa itti qanani'an ta akka jaalala Rabbiin guddaan isinitti jaalala tiyya olii isinii gadhiise jechuunidhaa san inumaa hin jirtu jedhan duuba. Inuma sanii ol wanni qananii Rabbii guddaan jannata keessa mu'minaan qananiisu hin jiru jedhan. Saniif isaanis Rabbii isaanii irraa gartee jaalatanii Rabbiin guddaanis isaan irraa jaalate jechuun irraa dhufte jechuudha. آية قال ابن كثير أكجي ابن كثير كفسر في الآيات سر بديع جلال آيات أنا خيسة تيجي أجائب تجري وهو أنهم لما سقطوا على الألقاب والعشائر في الله تعالى هقاني بيسان قرتي دلنا على الألقاب قوسا وني أدى مقالي أدى خقبا waan gosaatii fi kana kana waan isaan dur addunyaarra qaban san san hunda rabbi jecha waan isaan dhiisan awwadahumullahu ta'ala birridaa anhum laal rabbiin saniif jaalala isaatiin bakka buusee jee wa ardaahum bimaa ataahum waan isaan kan isaanii kanallee isaan gammachiise ni'imaa jannata jannata teessoodhaa ta dhumiinsa hin qabne sanirraa jechuudha milkii gurguddoo sanirraa laal Ulaa'ika jechuun jammaan akkasii san jammaan akkasii rabbiin imaana qalbii isaanii keessatti raggaasise san warri anaa jecha abbaa fi haadhaa fi waa takka illee gartee buutiin isaanii jecha hin beekne san warri gartee diinaaf darbii isaanii wanni godhe san just give me 10 minutes, I'll leave. Yeah, thank you. Haaya, jarri akkasii san duuba hizbullah jechuun jarri san gartee jammaa rabbiiti jechuudha duuba. Jammaa rabbiiti jeegaa rabbi jarri san. Jarri kaan jammaa shayxaanaa waan isaan fakkaatan laallee mee. Alaa inna hizballahi humul muflixuun. Alaa dhagayaa dhagayaa jaa rabbiin guddaan. Aboo guurrii gurraa fudhaa dhageeffadhaa. Inna hizballahi jammaan rabbii guddaadhaa humul muflixuun. Isaani warri milkaawe kheyrii diinii fi duniyaadhaa ta akhiraa fi addunyaatii jaa jechuudha. ها؟ وهذا في مقابلة قول الله تعالى على على أولئك حزب الشيطان على إن حزب الشيطان هم الخاسرون جيمي ريريفو ها؟ إيه من باب المقابلة اللفظية دامت يكون أكما قرتيت شيطان أزن حزب شيطان ورخص جي حزب ربي قدادس ور ملكاوي نون ربي سبحانه وتعالى. آية ذكرت ابن آية أكن جيبر لا تجد هنغرت قوما أمة هنغرت يؤمنون بالله واليوم الآخر خربي قدادو قومسن قيا قيامات اللي خدو قومسن يوادون إساني جالتون غرت خجال اللي قدتن خنانا أنتي قدتن ناصر خقدتن نغرت من حاد الله ورسوله نم ربي برسول تلاتهم فتي دينا قدتي لأنه دكنا في إفتي قلبي نما tokko keessatti jaalalaa fi jibbansi qalbii nama tokkoo keessatti bishaanii fi gartee ibiddi qalbii nama tokkoo keessatti walitti qabamuu waan hin dandeenye jechuudha. Waan muhaali kun walitti hin qabamu jechuudha. Nabi rabbii guddaan jaaladhaan nabii isaatiin jaaladhaan diin islaamiin jaaladhaan nama diin islaam kana arrabsu hadiin kana xilaa toonfatu kan nama diin jibbu halkanii guyyaa diin irratti aduwwii ta'u kana jaalattee oduma inni waan san qabu wajjin ta'amula taatee akka gaariitti fidhiyeessuu walitti deemuu miti kaa jechuudha. Nama ammoo amantii isaa waan biraa qabu tokko ka diin islaam hin qabne waan biraatti amanu sababa inni waan gaarii bakka dalagaatti si dalageef haala gaarii qabuuf sababa ollummaan isaa gaarii ta'eef sababa haalli isaa waan nama dhiyeessu ta'eef aboo nama kana lubbuun tiyya akkanuma na jaalatte eeyyee namni sun nama gaariidhaan kun waan dhoorkamee miti jechuu kiyya jara kiyya hangas takka addaan baafadhaa jechuu kiyya bal'aa. Ala rabbiin kaafira jibbaa jee akka uumaan ta'a. Namichi sun namuma gaariidha jechaa kaa rakkachaa akkasitti hin deemina addumaan baafadhaa malee. Diin addaa baafannaan bar rabbiin guddaan diin kana keessa rakkoon keenya jechuu gartee. Haaya akkasitti gartee jarri san nama gartee rabbii guddaa jibbu ni jibbanii ka diina godhatu diina godhatan jechuudha. Yu'minuuna billaahi wal yawmil aakhir walaw kaanuu aabaa'ahum abboottii isaaniillee odoo buutu ta'e aw abnaa'ahum ilmaan isaaniillee odoo ta'e aw ikhwaanahum takkaa obboleeyyan isaaniillee odoo ta'e aw cashiiratahum gosaa lammii isaaniillee odoo ta'e jaalatanii diina firaa lammiin godhatanii jechuudha. Diinaa fi fira addaan beekan waan ta'eef. Aayanni kun sababaan nuzuula maal jenne Abu Ubeydaa ibnul Jarraah faaf keessa buutee bar. Guyyaa lola Badrii abbaa isaa ka ajjeese jechuudha. Haaya. Abu Bakr Siddiiq faa qala. Akkasumatti gartee obboleeyyan isaanii faa Mus'ab ibn Umeyrii faa qatala akaa Ubeyd ibn Umeyrii ka ajjeese guyyaa san. Nama hedduutu ilma adeera isaa, obboleessa isaa, ilma isaa, abbaa isaa ajjeese jechuudha guyyaa san. Maali Rabbii jecha akkana godhan? Jarri sanoo maaliif dhufe? Isaanin loluuf, isaan ajjeesuuf, isaan fixuuf dhufe bar. Ulaa'ika jarri akkasiisan warri gosaa lammiin obboleeyyanii fi ilmaan haadhaa fi abbaan karaa Rabbiitirraa isaan deebisuudhaaf yoo dhufan irra wareegamee isaanis wareegu jarri akkasiisan bar sadarkaan imaana isaanii akkas ka geessan kataba fi quluubihimul iimaan Rabbii guddaatu imaana qalbii isaanii keessatti raggaasise barlaa wa imaana laafaadha akkas nama goosisoo wa ayyadahum Rabbiin guddaan isaan jabeesse maas biruuhin minhu tumsa isaatiin isaan jabeesse. Guyyaa lola Badrii san Rabbii tumseef akkasi cabsarree. Wa yudkhiluhum Rabbiin guddaan isaan naqan mallee gaafa aakhiraatiis jannaatin jannatoowwan jannatoowwan isaan naqaa isaan naqaa bar. Tajrii kayaatu jala qallaalee isiidhaatti min taatiha jala qallaalee isiitti kayaatu alanhaaru leyni afran kayaatu jechuudha gartee. Ooruulee isii keessa basaatiin isii keessa akka fedhetti bishaan Deemi farshoon aannan wanni isaan fedhan jechuun olii gakka yaatu jechuun. Haaya farshoon maal bachii gooti hin jiina. Maquma siitii jira jee malee jee Abdallah ibn Abbaas. Wannummaan farshoo addunyaa tana maquma siiti malee wanni addunyaa tun takka illeenu ta tana fakkaattu miti jee. Haaya farshoo nama sakraasituu miti ta mataa nama dhukkubsituu miti. Laa fiihaa qawlun walaa hum anhaa yunzifuun itti ol deema bargana ibsuu ta'a. Haaya radiya khaalidiina fiihaa zalaalam keessa ta'an jannata akkasiisan. Radiyallahu anhum rabbiin guddaan isaanirraa jaalate waraduu anhu isaanirraa qeebale dalagaa isaanii waraduu anhu isaanillee jazaa jannata harkatuu kana rabbiirraa gartee hedduu jaalatan jechuudha. Ulaa'ika jarri akkasiisan hizbullaahi jammaa rabbiitii bar khaassi isaati awliyaa isaati. Alaa dhagee yaa jammaa mu'minaa inna hizballaahi jammaan rabbii humul muflihuun warra milkaa'e barii jammaan rabbii warra milkaa'e barii jechuudha. Haaya ayanni gaa Abu Ubeydaa faatti illee jara saabootaa ka guyyaa lola Badrii nama isaanii fixe irratti illee haa bu'u. Al-ibratu maal jenne? Bi'umuumi lafzi laa bikhusuusi sababi jechuu gartee. Namnummaan fedheefu ka amma firaa fi aantii nama diin rabbiitiin xilaataa ka qabu wanni inni dalaguu qabu ammallee sanumaa jechuudha. Sababaan nuzuulaa san qofa laallu. Insha Allahu ta'ala bihadha alqadri naktafi suuraan nu jalaa dhumte gaayee galgala boruu suuraa taan itti hanga dheennutti asumatti gartee amma walii gabaabsina. Aanna hun xiqqoo dheeraadha. Agas naa bilcheessa insha Allah galgala. Yuusa sadeessaa gaa asirratti xumurre na fakkaata. Inumaa tafsiirri diyaaspooraa nu dhaabi taajuddiin waraabbii insha Allah.